Nageenya dursootan jirtan kabajamtoota dottoota keenya oduu saatii kanaaf qaban isiniif dhiyeessina miseensi keenya intaanet sabiskiraayib gochuun irraanfatinaa laayikii fi sheer gochuun immoo turtiin keessan hanga xumuraatti sirii fi miidiyaa faanaa xumurtee irraa keenya. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonilee Oromiyaa garaagaraa tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhachaa jiraachuu hime. Waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan Odaa Adoolaa godina Gujii Bahaa Aanaa Shaakkisoo magaalaa Darmeetti lola gaggeesseen hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa irraa ganama har'aa jechuun gurraan dhala 9/2022 hiikee jiraachuu maddeen keenya achirraa ibsaniiru. Gama kaaniin waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa Cibraan Soddon Booroo walitti fuufiinsaan guyyaa 9ffaaf lola jajjabaa gaggeessaa kan jiru yoo ta'u ganama har'aas bakkoota 3 marshaa laga Guulaa fi Gooroo Qullubbiitti waraana mootummaa waliin lola jajjabaa gaggeessaa jiraachuu ibseera. Oduma wal fakkaatuun waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa ona kuyyuu magaalaa ulaa huummootti tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhateen hedduu ajjeesuun konkolaataa paatroolii 2 booji'uu himeera. Achuma magaalaa Darroo Daannisaa jedhamutti seenuun wabaan waraana mootummaa hedduu du'aaf madoon adabuu sifoomseera. Oduma wal fakkaatuun waraanni Bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa ona kuyyuu magaalaa ulaa huummootti tarkaanfii waraana mootummaa irratti fudhateen hedduu ajjeesuun konkolaataa paatroolii 2 booji'uu himeera. Achuma magaalaa Darroo Daannisaa jedhamutti seenuun wabaan waraana mootummaa hedduu du'aaf madoon adabuun ifoomseera. Ona warra Jaarsoo magaalaa Filiqliq akkasumas ona hidha bu'aa booteettis waraana mootummaa du'aaf madoon adabuu beekseera. Oduu waraana Bilisummaa Oromoo gama lixaa Oromiyaatiin ammoo wabaan zoonii lixaa magaalota hedduu to'annoo isaa jala galfachuu yeroo himamaa jiru kanatti magaalaa naqamtees to'achuun marsee jiraachuu himeera. Manni murtii galmee koloneel Gammachuu Ayyaanaa akka cufamu himatamtoonni hidhamanii akka turan murteesse. Manni murtii walii gada federaalaa galmee koloneel Gammachuu Ayyaanaa fi kanneen biroo afur akka cufamu murteesseera. Murtiin kun kan murtaa'e erga bukaattonni hidhamtoota sirbamiinsi mirga namoomaa hidhamtoota irra gaheera. Kana malees poolisii fi abbaan alangaa ajjamana murtiin kabajan jechuun himata dhiyeessanii booda. Himatamtoota galmee kana jala jiran keessaa namni 3 mana murtiitti dhiyaatanii jiru. Garuu namoonni 2 hafan eessa akka jiran hin beekamu jechuun abukaattoon isaanii miikaas bulchaa himeera. Sadaasa darbe abbaan alangaa galmee Gammachuu Ayyaanaa fi kanneen biroo 13 himataman ni murtii bilisa isaan baasee ture irratti oliyyannoo ji'a jaha booda gaafate. Oliyyannoon abbaa alangaa manni murtii olaanaa federaalaa ragaalee abbaa alangaa haasaa bilbilaa waraabame labsii 11/2012 bu'uureffatee kufaa taasisee mormee dhiyeeffate. Abbaan alangaa labsiin kun erga himataman shoror keessummaan himatamee booda waan labsameen manni murtii ragaalee abbaa alangaa akka fudhatu gaafateera. Kana malees ragaalee namaa godinaalee wallagga bahaa fi lixaa jiraatan sababa rakkoo nageenyaatiif dhiyaachuu waan hin dandeenyeen murteen himatamtoota bilisa taasisee akka kufuufi ragaan haasaa bilbilaa waraabame akka fudhatamu gaafateera. Beellamoota itti aananitti abukaattonni sarbamiinsa mirga namoomaa himatamtoota irra ga'ee ilaalchisuun mana murtiitiif himata dhiyeessanii jedhame kaas seeraan ala hidhamuu akkasumas mana murtiitiin erga hiikamanii deebi'anii hidhamuun himatamtoota irra ga'ee jira. Dabalataanis abukaattonni himatamtoota adeemsa abbaa alangaa fi poolisiin maamila isaanii ji'a jaha oliif ajaja mana murtii diduun hidhaa keessa tursan irratti gaafii qaban dhiyeessaniiru. Abukaattonni abbaa alangaa walii gara federaalaa dhiittaa mirga namoomaa himatamtoota irra ga'ee ture dhaabsisuu dadhabuun itti gaafatamummaa isaa baachuu dadhabe jechuun himatan. Maamiltoonni keenya akka bilisa ta'an gaafannaa maamiltoota keenya seeraan ala hidhamuu qofa osoo hin taane abukaattota isaanii waliin akka waliin argine dhorkamaniiru. Abukaattonni hidhamtoota maamiltoonni isaanii hiikamanii himata isaanii ala ta'anii akka hordofan gaafatamuu kan dubbate miikaas walabummaa mana murtii shakkii qabu ibseera. Gareen abukaattoo qaamoleen sirna haqaa keessa jiran hundi abbaa alangaa irraa kaasee hanga poolisii federaalaatti seera yakkaa akkasumas seera hariiroo hawaasaatiin akka gaafataman himaniiru. Abbootiin seeraa oliyyannoo abbaa alangaa guruun himata sarbama mirga namoomaatiif abbaan alangaa ibsa akka kennu gaafateera. Haa ta'u malee manni murtii himatamtoota eenyu akka hidhe waan hin beekamneef himatamtoonni mana hidhaa akka turan murteessa jedheera. Manni murtii eenyu akka hidhamtoota hidhee wallaaluun isaa nama dhiba. Komii keenya koree bulchiinsa abbootii seeraatti ni dhiyeeffanna jedhame kaas dabaluunis maamiltoonni keenya manneen hidhaa seeraan alaa dabalatee manneen hidhaa hedduutti geeffamanii jiru. Amma garuu waajjira poolisii federaalaatti hidhamanii jiru abbootiin seeraa maamiltoota keenya maaliif akka hin hiikin hin beeknu jedha. Abbootiin murtii beellamas ta'ee yeroo abbaan alangaa qarannoo sarbaa mirga namoomaatti dhiyeessu ibsine jedhame kaas dabaluunis adeemsi kun seera biyyattiis ta'ee kan idil addunyaa kan cabsee fi adabbii naamusaa kan qabu. Abukaattonni maamiltoota waliin erga mari'atanii booda oliyyannoo koree bulchiinsa abbootii seeraatti yookiin mana murtii walii gala federaalaa dhaddacha jibbaasaatti ni dhiyeessine jedhaniiru. Oolmaa mana murtii booda himatamtoonni mana hidhaa poolisii federaalaatti iddoo ji'oota darbaniif itti hidhamanitti deebifamaniiru. Adeemsi mana murtii himatamtoota galmee koloneel Gammachuu Ayyaanaa jala jiranii mana murtii irraa hafuu abbootii seeraa dabalatee bu'aa bahiin kan guutame ture. Beellamoonni baay'een dabarfamanii jiru. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa 29/2021 mana murtiitti yeroo dhiyaatu abukaa akka hin qabne maatiin isaanii himaniiru. Beellama muddee 16/2021 fi 17/2021 irratti poolisiin koloneel Gammachuu Ayyaanaa hin dhiyeessin. Muddee 29/2021
demi toko bela mana murti wali gala federala chafi arara tika ni atan kononel gammachu ayana ammaji kurambar kumala mardi demi toko bela maman kondala bao kononel gammachu ayana aje chach alunde saboda dilbata adole safur bar kumala mardi demi lama yero lama fafid ame iman nishor ke summa rati banam erge hit ame ademsa mana murti wal tata ke sekandar befi yero ba ye mana murti tini kamus debi ye hit amu manne ni da sera nala tabala te manne ni da sera kabe sake sati ji ota kura saddeti fit ame jirajir ammi kaz addis standard diwa bifanne Kondalu ni abawo mora warana galani tit amani laganna nyata rajiram mana yalad orkamun garaman hidaburayu ana sadafati tabarfaman Kondalu ni Bilisummaa Oromoo kambi warana galani tit amani turan laganna nyata guyota afuribod of dat dabani kufanis polisin ambulansi dambase mana yalabir dabarsum mana hidaburayu ana sadafati sange sumati ni manirum Kondalu ta abawo mana murti fi amati akasuma sabukato isani walina kawalina arginita asfamani kambi warana bulchin samagala galani tit amani jiran kesam Obbo Mikael Borana ken saayana baatte orgeessa gada gabbisaa lammii beenyaa fi daawwii tabdata guyyaa afur dura diddaa laganna nyaataa eegaluun isaanii dhagaamee ture. Odeeffannoo nyaata lagachuu eegaluu hidhamtoota siyaasaa kanneen akkuma dhagahee miseensonni maatii maatii nyaata yoo geessan poolisiin alarratti irraa fuudhuu himuun erga qondaalota kanneen qunnamanii ji'oonni shan darbuu himanii turan. Sababa maatii fi hidhamtoonni kunniin walirraa dhorgamaniif haala isaan keessa jiran afaan guunnee dubbachuu hin dandeenyu jechuun lubbuun jiraachuu hidhamtoota siyaasaa kaampii sana keessa jiranii jedhamanii iyyuu hin beeknu jechuun isaanii ni yaadatama. Bu'uuruma kanaan qondaaluun Bilisummaa Oromoo ji'a kanneen bakka tokkotti hidhamanii turan lagannaa nyaataa yeroo dheeraa booda guyyaa irraaf dadhabuun kukkufanis poolisiin ambulaansiin isaan fuudhee ba'ee gara mana yaalaa osoo hin taane gara mana hidhaa biraatti isaan dabarsuu akka odeeffatan maatiin himaniiru. Miseensota maatii qondaalotaa keessaa tokko kan OMN'iif yaada kenne akka jedhutti qondaalonni kunniin Buraayyuu Aanaa Sadaffaatti kan fidaman har'a ganama toora sa'a lamaatti. Sababa lagannaa nyaataatiin hedduu miidhamuu isaanii fi wal'aansa dabalataallee kan barbaadan ta'us poolisiin kutaa tokkotti isaan galchuun akka maatiinis ta'ee abukaattoon isaaniin arginetti uguramanii jiraachuu hima. Balballi kutaa isaan keessatti hidhamanii cufaadha kan jedhu namni kun gaafilee isaan lagannaa nyaataa eegalaniif keessaa tokko dhimma maatii fi abukaattoo waliin walqunnamu akkasumas ammoo mirga shakkamaan tokko qabu qabaachuu ta'us beelaa fi dheebuun of dararraa utuu jiranii ammas mana cufaa keessatti galfamaniiru jedhama. Qondaalota kanneen jidduudhaa obbo Mikaa'el Booranaa fi kennisaa ayyaanaa dhibee sukkaaraa kan dhukkubsatan yoo ta'an lagannaa nyaataa kanaan miidhama akka malee miidhamuu malu sodaa jedhu qabaachuus maatiin himaniiru. Mootummaa fi hooggantoota TPLF jidduu mariin itti fuufee jira jedhan hooggantuu yuunaayitid neeshin. Mootummaa Itoophiyaa fi hooggantoota TPLF jidduu mariin itti fuufee jira jedhan barreessituun itti aantuun dhaabbata biyyoota gamtoomanii Amiinaa Mohaammad. Yaa'ii gamtaa Afrikaa Finfinnee kan turan aadde Amiinaa Mohaammad dhibba kana naannolee waraana kaaba Itoophiyaa miidhaman naannoo Amaaraa, Affaarii fi Tigiraayi daawwachaa turaniiru. Turtii isaanii kanaanis hooggantoota TPLF waliin Tigiraayitti aangaa'ota naannolee Affaarii fi Amaaraa akkasumas mootummaa federaalaa waliin mari'ataniiru. Xumura daawwannaa isaanii naannolee sadanii booda Finfinneetti miidiyaaleef ibsa kan kennan Amiinaa waraanni guutumatti akka dhaabbatu irra deebiin waamicha taasisaniiru. Gaanfa Afrikaatti ergamaa addaa gamtaa Afrikaa kan ta'an Olisee Goonoo Obaasaanjoo waliin naannolee kana kan daawwatan Amiinaa waraanni amma jiru kun kan ji'oota muraasa dura tureen gadiidha jechuun abdiin waraanicha xumuruu akka jiru dubbataniiru. Barreessaan olaanaan dhaabbata biyyoota gamtoomanii Antoonio Guterres dhiyeenya ibsa kennaniin jaarsummaan abdii horaa jiraachuu himani. Amiinaanis dhuma daawwannaa isaanii kanarratti dhugumatti haala gaarii irra jira mariin baay'eetu jira jedhaniiru. Waraana ji'oota 15 oliif biyya kutaalee kaaba Itoophiyaa hedduu gaaga'ee fi namoota miiliyoonaan lakkaa'aman rakkoo namoomaa jabaaf saaxilee nagaan xumuruuf yaaliin Obaasaanjoon gochaa jira. Keeniyaanis tattaaffii abdii qabu gochaa akka jirtu himama. Hoogganaan TPLF Dr. Dabretsoon Gabre Mikaa'el torbaanota lama dura BBC'tti yoo dubbatan mootummaa federaalaa waliin marii halkallattii gaggeeffamaa akka jiru himanii ture. Battala sanitti ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa Dr. Laggasaa Tulluu Doochee Weelleef yaada kennaniin ammatti mariin eegalamee hin jiru jedhanii mootummaan karaa nagaan waraana kana xumuruuf balballi isaa banaadha jedhanii ture. Waraana kanaan walqabatee ammaan tana dubbiin araaraa fi jaarsummaa abdii horatee dubbatamaa jiraatus naannolee Affaar keessatti humnoota TPLF fi humnoota addaa naannoo Affaar akkasumas kan mootummaa federaalaa jidduu waraanni jabaan adeemaa akka jiruu fi aanaalee shan naannoo Affaar keessa jiran harka hidhattoota TPLF galuu mootummaan naannoo Affaar ibsaa jira.